Maqaa qaama saalaa dubbachuun وذكرها Eenyu? عند الحاجة إلى ذلك Eenyu ليس ka من الفحش. Eenyu Yeroo kajee? haajaan itti jirtu, yeroo Eenyu? haajaan itti jirtu, yeroo takka takka Eenyu maqaa kajee boo? qaamaa qaama saalaa dubbachuun rakkoodhaa miti. وليس قائله خارجا عن حد العدالة والمروءة. Namni Eenyu waan jee qaama siin qaama jee? saalaa yoo dubbate illeen kun adaalaa irra Haasawa nama hin baza baasu, bazaa haqa dhiisi, dubbachuu irra nama eenyu hin baasu. jee? Ammas ammoo Eenyu jee? Muru'aa irra nama hin baasu jedhan. طيب. Isa kana ammoo inni kun kanaa jenneeti akkas dubbannaa jechuudha. Tamaam. Eenyu Amma kajee? Eenyu? Waan ragaa hin qabne naaf se'i. Eenyu namni akkas jee? Beektota Islaamaa. Beektota Beektota Islaamaa. Islaamaa eenyu kaa? Eenyu kaa? Hin qabu maqaa. Beektota Eenyu? Islaamaa hundumatu akkas jedhan. Maqaa Beektota beekaa Islaamaa hundumatu eenyu? akkas jedhan. Eenyu beektuun Islaamaa san Beektota maqaa Islaamaatu dhahi? akkas jedhan siin jechuu jira. Maqaa dhahi kaa eenyu? Hin beeku jii kaa? Fakkeenyaaf amma ayyoo sii fida maali kun, fakkeenyaaf amma Maqaa Ali Alqaarii dhahii fudhachuu eenyu dandeessa. beektuu Islaamaa jetteen kutini eenyu? Fakkeenya Fayyid Alqaadir, Fayyid Alqaadir hin beektaati? Aboo Fayyid Alqaadii miti, ma as baasii agarsiisi eenyu Fayyid nama Alqaadii siin hin achitti jenne, kitaaba iyyuu addaan hin beeku kun, Fayyid Alqaadir siin jechuu jira, Fayyid Alqaadiidhaa miti. Maal taate haasawa isaati? Amma haasoyte kana as eenyu jee? Kunoo kutee la Isa kutee kana la beektota Islaamaati siin jechuu jira, bari hin dhageessu moo ati? Ila kun beektonni asoo arguu jirtaa Islaamaa miti isa? eenyu? Hamzaan Eenyu Gubbatti beektonni argita Islaamaa? Inna lillahi. Asoo arguu jirta isaa Alawi ibn Eenyu? Abdulqaadir As-Saqaaf jedhama. Eenyu inni? Nama. Warra eessaati? Warra Harargeeti ganda keessan. Laa kunoo laal gantummaa eegale laa. Lati Mee ani maaltu waan waan kana bakka ati fide? abeektu siin jedha, harka Mee siinaa miti akka maaltu siin waan jechuu kana jiru. fide? Mee maaltu waan An kana fide? toyyibati Warra wagguu Harargeeti eenyu jedha. dubbate jettu nama san sii Amma fida gaafii tana keessa akki wanni siin Harargee jedhe. fide maali? Wanni Yaa Harargee waan fide maali akka ati gaafii beektu tana achi keessa? si kaleesse malee wannaaf himi taani waan Laal gandummaatiif himi tokko. awwal Si awwal galaa miti kenna. isa. Tayyib Laal amma awwal amma Hamza awwal waja awwal kana dhiifneeti yeroo takka baza bazaa waja kana dhiise awwal dhiifneeti. keenya. Awwal ati nama guddaa baza bazaa dhiise obboleessoo. Yaa sheekh. Eenyu namichi? Hamza suuta jiga maali? Nageessumoo ati Alawii ibn Guddaa Abdulqaadir eenyu As-Saqaaf jedhama. namtichi? Eenyu namtichi eenyu? Isa kana barbaadda, isa kana beekuu barbaadda moo hadiisicha barbaadda? Aboo haa abu amaarreen ati jettu kun eenyu sahaabaadha warra eessaati? Aalima zamana kamiiti La natti himi. sahaabaan sahaabaan fudhadhu jettee turte mee Hamzaati? Yaa aboo eenyu haa haasawa barra kanumatti namni katabe Fudhadhu baza jettee bazaa turte haasawuu mee? gaarii miti. La kana eenyutu haasawa minaamin namallee hogguu si kennu eenyu eessatti dhalate? Barra Kana waan waan laal daa'ima amma warra kan daa'ima akkanaadha dhiisati reefu waan ulamaa daa'imummaa islaamaa akkanaadha jette. kan inni dhiis. Tamaam? Ulamaa Tayyib islaamaa tamaam. kitaaba Kanaan kam sii keessa deebi'a. jee? Kitaaba kam keessa jee namtichi? Hayyee tole. Kuni bakka ati duratti bante sanii bar dura Bar ee naa himi kaa eenyu namtichi saniyya waan ati kana duratti jee? bante sanii bar kanuma ati duratti bante Eenyu sanii bar si namtichi? Bar namtichi maaliif bante eenyu duratti siin jalqabaati jee? wagguu bante san maa bante Aboo jalqaba obboleessa kiyya maal teessa? Ana eenyu hadiisa sii maaliif qara bante malee baza bazaa jalqaba sii hin beektu qaraane. wagguu bantu ati Amma lakki ati wagguu namticha bantu hin san maaliif beektu. bante bakka tanaati? Amma namticha haasawa isaa haasoyte kana hin beektu ati. Ati jalqaba maa bantee siin jedhe namticha kana bakka kana situ Hin bane beeku jii dura awwal saniyyaa qaasim situ baneetiin irraa fayyadame. Awwal kiyya qunxuuxamtee jirtaan fifiigin hin beeku jee. Situ kuntuutame wallahi baay'ee tokko gaafii tokko deebisuu hin dandeenye. Wallahi Addura qunxuuxamtee rusaniyyaa jirta. ka jettu kana Haasawa nama situ hin beekne fayyadame dhage. situ fayyadame Dhage. dhaga'u jirtaa miti isaa. Haasawa nama hin beekne. Jalqaba situ fide Eenyu isa akka ta'e kana osoo hin beekne. jalqaba situ fide irraa Ulamaa Ay ol dhiis. fayyadame. Islaamaa jee. Suuta jara. Kaminne eenyu hin Ganda baruu beektu. barbaada taanaan sii dubbadha rakkoo miti laakiin ammoo hunda siin deebi sababni isaa dha beekte Hin situ beeku fayyadame isa jiiqa. kana Hin situ fide. beeku jiiqa. Hin beeku jiiqa Situ awwal. fide maaliif fide jalqaba isa kana maa fidde? Bara awwal amma haasawa qara'u jirtu kana irraa deebitee baza bazaa irraa Maaliif deebi'ee fidde naan siin jedhe jedhe takka. maaliif fidde isa kana jalqaba situ fide isa Bar kana? qara ani baafadhuu siin jee ati baafate moo naa baafate? Ana Lakki hadiisa baafte siin moo qare. baafne jalqaba baafte moo baafne Ani ofii kan faran keetii finne fidde moo finne? obboleessoo numaa hin finne kanaan. Haasawa Situ namtichaa fide siin hin wallahi situ fide. qaraane. Situ fide Amma Hamza. eenyu sheeytichi warra eessaati? Situ fide isuma kana weebsaayitii Sheeytichi kana situ warra fayyadamaa ture eessaati? Hamza. Sheeytichi Situ warra fayyadamee eessaati? siin jechuu jira. Situ fayyadame mataa kan keetu fayyadame bar. Ar as keessaan baatu sheeytichi warra eessaati? As keessitu fayyadame bar isuma kana hin beektu bara Sheeytichi waan tokko hin warra beektu. eessaati? Haasawa akkanuma fuuteen haasa'e Warra eenyu? eessaatu haa ta'u dhiisa san amma isa Hin kana ati beeku dura jee. saniyya ka jettu Hin fayyadamtee beeku jee turte awwal ufii kan keetii asirraa awwal hin baafte. beeku jee Ati dadhabdee hin sodaattee jennaan cufattee jennaan isii baafne awwal malee nuti si gargaaruudhaaf jecha. awwal Daf takkaffaa yalla. Nabi Muhammad arrabsite lammaffaa sahaabaa Situ arrabsite arrabsuu jira si bar sadaffaa kana baza Muhammadin bazaa alayhi haasofte. salaam waliin beekne siidha. Isa kana mee ati hadiisa Laal kana hadiisa waa kana asirraa sadi kan baza baase bazaa siidha. haasa'u Yalla. jirta awwala waa sadi baza bazaa haasa'u jirta. Hadis isa Sheeytichi kana fidde moo hin finne ati hadiisa kana hadiisa amma kana fidde moo hin finne Hamzaati. Bakkuma sheeyticha kana fidde maaliif moo hin finne ati. sheeyticha maa bagatta? Bakkuma kana fidde moo finne siin jedhe bara. Aboo eenyu jee jennaan sheeka kanaa jee jette warra isaa Bakkuma jennaan kana fidde harargeedhaan moo jette maal finne jette? Hamza, bakkuma kana fidde moo finne ati. Awwal keenya yoon beekne hin beeku jechuun Bakkuma hin kana fidde duutu moo jee finne, barruma kana fidde moo finne bakka kanaati. awwal hin duutu jee kaasa. Ni Laaki qaanfadhee fidde moo jee finne rakkoon bakka qabu. kana, bakka kana fidde moo finne si gaafachuu Afaanii jira bara. dhaabata Irratti jee qaba rakkoon habaa qabu Musab. sheeka Situu keenya. bataan raqamaadha yaa gurbaa, arraba dhiisi yeroo takka. Bar Si lakkii garti si amma si si kana miti sheebaluu arraba naan dhiisi jette. yeroo takka. Sheeyni Fidde warra moo finne eessaa bakka teennaan kana warra fidde moo finne, harargeeti jalqaba jette. fidde moo finne bakka kana. Sheeyni warra eessaa teennaan harargee jette. Tuni tuffii harargee qabduu miti. Lakki harargeef tuffiin qabu, wallahi hawaasa sirriitti jaaladhu. Yalla Maaltu ati isa harargee kana. as keessa fide? Maaltu Ani fide as ani keessa? ati kaga akka akkati beektuuf achi sii dhiyeessuudhaaf jecha Barra situ taphachuu maaltu jira bara harargee as taphaaf keessa jecha siin fide jedha. siin jedha. Ayyee amma isa kana Haasa'u dhiisi jirra. waan waan dhadhiisi ati waan gaddummaa dhadhiisi meeroo takka waan Atiitu gaddummaa harargee dhadhiisi. jette eessaa fidde? Yaa Sheekha gurbaa, afaaniin algee jee rakkoon qabu. Hin duutu. yaa gurbaan nana akkisiin jedhe isa kana fidde moo Sheeytichi warra finne ati bakka harargee kana ta'uu fidde moo eessaa finne ofii fidde? kan keeti. Sheeytichi warra harargee ta'uu eessaa fidde? As kanne. Yaa gurbaa isa Mee san qaldiidhaaf jechuu jirraati isa kana ati amma isa kana dubbadhu. Harargee waan qaldii itti godhaniire. Ati gara gandaan ofiin ani hararge ijoollee harargeetti Siin wal beekna gaafadhe san ani dhiise. gandan gaafadhe Yalla isa siin kana. dura kaase. Yaa Harargee waan qoy qalbii namni itti waa godhani sirraa naa baratuuf himi. teessamoo ati waan namni nurraa baratuuf teessamoo A'aa wacaaf osoo teessa. amantii keessa jirruu ganda Tayyib ati keenya gara harargee harargeedhaa achi waan fi achi waan qalladanii jedheen naa himi. harargeedhaan wal hin qabsiisiniiti waan gootu Bar eenyu san jee namni hin harargee? beeka akki gootu Eenyu jee akki harargee? gootu. Eenyu jee? Isa kana fidde moo finne ati hadiisuma kana fidde Harargee moo finne bakka eenyu kanarraa. jee boo? Sanuurkiin eenyu jee harargee? Yaa gur Hamza fidde moo finne Harargee isa kana eenyu hadiisuma jee? kana bakkuma kana fidde moo finne ati. Haya harar haya mee irraa sii gabbuu harargee dhiise sheeytichi warra eessaati? Fidde moo finne ati Istiise bakkuma warra kana bakka barbaadaa ta'u fidde moo sheeytichi finne isa kana warra fayyadamte moo eessaati? fayyadamne. Laal laal jara keenya dubbii Isuma baza kana bazaa fayyadamte haasa'uu moo faa. fayyadamne kanuma ati fayyadamte sii Ulamaan fayyadame. islaamaa jeeje ulamaan islaamaa eenyu jennaan maqaa wallaale sheeytichi warra eessaati jennaan harargee je mee harargee itti dhiifne sheeytichi warra Inni eessaati? eessa ta'e wallahi dhaloota tokko tokkoon si himaan sirriitti beeka san Mee dhiise ati himi rakkoon mee qabaatiin. mee ar Tayyib anni hima an yeroo biraa si hima ammaa miti booda si hima amma amma isa kanaati amma isa kana amma dafi yalla fayyadamte moo amma fayyadamne ati osoo beektu amma fayyadamtu fidi moo osoo hin beekin fayyadamte ati. amma fidi amma fidi Waan itti him amantuu fayyadamte moo osoo hin beekin itti wix hin fayyadamte Hamza. jedhin wix wix hin jedhin fidi sheeyni warra eessaati? Hamza wallahi isin dhiisu tana irratti wallahi isin dhiisu abadan. Fidiin siin Tamam jee sii galaa sheeytichi miti warra harargee eenyummaa jette fudhatta fidi tana warra liqimsitu malee asii isin baasu sii galtee akkasin jedhe as bakka kana addura rusaniyaa kana fiddee fayyadamte moo hin fayyadamne siin jedhe jalqaba Hin isaadha. fayyadan hin Warri viidoo fayyadan warri viidoo baasanii hin warri viidoo fayyadamne waraabdan jirtu yeroo as sammee qoy yeroo as takka yeroo takka obsi qoy yeroo takka A'aa si fudhachiisu malee aboo siin nama dhiisu Hamza. jaammatin gaa nama Warri jaammatin gaa warri qoy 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 sheekha akka ati nama hin kijibneefi jaammatin akka ati hin sheekha kijibneef sheeytichi warri warra viidoo eessaati? waraabde yeroo sanii yookaan suuraa kaaftanii Sheeytichi jirtanii warri jala warra kana jirtan. Waraabneerra eessaati? ustaaz, waraabneerra. طيب تمام Waraabee كجل jira. قبا Sheeytichi warra عبدي باس eessaati? عبدي ناقود دي مبارك akka kijibdu si qaba wallahi Hamza. Sheeytichi warra eessaati? Warra Abbaa harargee fedhaa jette ta'uti akka harargee bakka kana sirraa fayyadamte dhiise isuma kana eessaati? weebsaayitii kana ka fayyadamte fudhachuu qabda waan weebsaayitii kanarra jiru eega fayyadamte. Ee Aboo fayyadamu sheeytichi eega warra fayyadamte fudhachuu eessaati qabda maa dirqama kan kee. dadhabdee ol baafte abdii? Lakki isaa miti inni hin fayya inni hin dubbatu bar. Laakiin akka ati kijibde bakka kana akka ati fayyadamaa turte sitti garsiisuudhaaf hin fudhatta siin jedhe kana bilbila Ani jaarsi Bilbila garsiisu si kanarraan qaba fudhachiisa. ustaaz. dhage. Ustaaz Eh? bilbila kanarraan qaba kaani bilbila biraatiin na deebisaa bilbila kanarraan Yalla qaba bilbila kana biraatiin waraab. deebisa. Hin fudhatta siin jedhe Hamza. Yalla. Wallahi hin Yaa fudhatte isa kana. aboo mee hin Abadan inuma sin dhiisu. Maaliif siin jedhe si fakkaate? Hadiisa kana fiigin kan fide bakka kanarraa kan fide siidha. hin fiigin Sii galaa miti isaa bakka kanarraa ani kan jalqaba fide dhageeffadhu siidha. ani Baasii dhage dhage hadiisicha jennaan bakka ani kanarraa kan fide baza siidha. bazaa ati haasoyte san siif hin qaraate. Baza Wallahi sin bazaa dhiisu ati abadan. haasoyte Abadan bakka kana wallahi fudhatta baza moo bazaa ati fudhattu haasoyte yoo siif hin kijibde qaraate. ammoo kijibee jira jettee dhiifama gaafattee asii baata. Sii galaa miti isaa bakka kana kan fide siidha. Eega sani ati dadhabdee jennaan beekaatee baafadhu naa baasii jennaan sii baase hangaraa sitti laafe. Mubaarak Amaam eega nama ofitti biraa jabeessitti kawaabee jabeessaa waraabee jechuudha. obboleessoo. Tayyib tamam bakka Nama kana biraa maa kawaabee baafte eegan waraabee. fudhanne taate ati mee weebsaayitii kana ergan fudhanne Aboo maa sheeka baafte jalqaba. keeyyaami awwal keenya waan kanaan jirtuti. Sheeka keeyyaami obboleessoo. Maa fudhatte siin jedhe maaliif baafte bakka kana maaliif Sheeka baafte maa fayyadamte weebsaayitii kana. keeyyaami. Sheeka keeyyaami. Yaa Sheekii obboleessoo kee yaa qabe. dhiisaa maali? Sheeka keeyyaammadhu. Sheekni akkasii jedhe isa kana maa fayyadamte siin Taksaffaa jedhe baran weebsaayitii kana fudhattu taanaan maa na fayyadamte dhagaye jalqaba. na dhagaye. Mubaarak jirtaa? Mubaarak Nan jira maal nan godha jira Mubaarak nan ni jira nan yaammatiin jira. Mubaarak ati waan tokko hin dubbatin nam tokko jidduu Laal keenya seenina yoo dandeessan sheetitti abdii qofa naan qabame seensaati abdii irratti akka inni mucirri ta'u weebsaayitii kana jiraani fayyadame garsiisee dhagaye erga sani ammoo weebsaayitii kana fudhachuu dhagaye. qaba Mubaarak. Ganuma wanna isarraa barbaada. Weebsaayitii kana Ani fudhattan hadiisan fudhatte si beekaa eega garsiise eega jalqaba haasawaa fayyadame. bocola san sii fidate. Haasawa bocola hoggaa ati fidde eenyu jennaan. Waajibta akka ati akka ati weebsaayitii kana fayyadamte sitti agarsiisaa siin jedhee bar. Abdii galchaani. Weebsaayitii kana akka fayyadamte sitti agarsiisaa siin jedhee bar. Afoo dhageessa maa fiidaa miti. Maa fiida obboleessa. Akkanatti wacuun Ni fudhatta siin jedhe Hamza. Wallahi ni fudhatta. Sababni isaadha weebsaayitii eega fayyadamte itti amantee jennaan fayyadamte. Ani Erga itti haasawa fayyadamte fudhachuu qabda dirqama kan kee. Haasawa bocola ati fidde numan haasofne wal. Tayyib Hamza abdii naa baasi yeroo takka. Abdii baasi waan naasan bakka inni fayyadame san baasi. Hadiisan si garsiise haasawa bocola dilaa ati Hadiisa eega nagarsiifte weebsaayitii kana keessa hintee nagarsiifte bar. Never hadiisa kitaaba irraa baafachuu dandeessa. Hin kijibin. Lakki weebsaayiticha fayyadamtee nagarsiifte weebsaayitii deebitee ammoo na gaafattaa bar. Weebsaayitii deebitee na gaafatte hin fudhadhu jetta weebsaayitii deebitee ofii kan keetti fayyadamtee hin fudhadhu jetta bar. Ajaa'iba bar kun. Lakki lakki haasawa bocola ati Ama. haasoyte san dhageeffadhu. Haasawa Hamza bocola jecha fokkatan dubbatini ani si rukuta ani nama qalbii beekuu miti. Akkasitti na wajjin haaseen bocola minaamina jedha. Na wajjin haaseen akkasitti. Kabajaan na wajjin haasaan kabajaan si wajjin haasaan. Haasawni san haasawni ati haasawuu turte amma ati hadiisa itti haasoyte kun bar bocolallee miti shurufkaa qabaa bar. Yaala akkas taanaan bocolli bocolli si caala hin jiruuti bocola hin jedhin. Bocola hin jedhin si galaa miti isaa ati muslima ta'uu dhabuu dandeessa. Ati bocola jettee wanna yaamin waan ulamaa islaamaadhaa waan odeessan. Ammas immoo yalla bismillah yalla isa kana baasi abdii naa baasi yoo jiraatte dafii naa baasi. Weebsaayitii kana ni fudhattaa siin jedhe weebsaayitii kanarraa fayyadamtee weebsaayitii kana ni fudhattaa siin jedhe. Khalaas. Maali haa hidhi isaa kaa obboleeyyan. Hay. Abdiin jirtaami. Maal baafte abdii? Hiwa akka ta'e kaati weebsaayitii bar fudhan fudhadhu jette weebsaayitii as deebitee na gaafatta weebsaayitii ofii kan keetti fayyadamte si. Dhagahi haasawa ati haasoyte san numan haasoyne. Amma gartee shayni qabeennaan warra hororgeeti jette. Maal jechuun? Waan argite waliin qabsiisin ani si wal beekna. Nagayaa. Tamam abdii jirtaami. Abdii ni rafte. Hamzaa kana akkuma duraa ta'an yaabu. Abdii. Abdii Abdii Musaa ni kai. jirta. Balaa kai. Abdii. Neetworkii qabuu danda'a ustaaz. Neetworkii qabuu danda'a. Namni yeroo san waraabdanii jirtu viidiyoo gabaabaa jechuudha bara yeroo san weebsaayitii kana fayyadamuu qofa bara weebsaayitii kana kan fayyadame isaadha. Naa baasii jennaan ana achirraa naa baasii jennaan baaseefi tayyib hin fudhadhu jedhe deebii bara. Mee qoyi. Mee qoyi. Abdii jirtaa? Neetworkiitu qabeessa. Boo neetworkii fayyaa qabdi. Abdii. Abdii. Abdii viidiyoo baasee viidiyoo baasee. Akkuma duraa ta'an. Abdii. Ah. Yeroo takka akka daa'iman ta'in ati maal taate saati. Wayalla sheekii abdiin keessi qaaneesse ka abdiin keessi qaaneesse ka sheekii. Ni jira abdii viidiyoo viidiyoo baasi viidiyicha baasi weebsaayitii koo fayyadamuu isaarra baasi. Abdii. Akka daa'iman ta'in ati Hamza maal taate saa? Bar hin jiru haamee. Laa neetworkiitu qabee neetworkiitu qabeetiin jira. Neetworkiin Akka daa'iman ta'in. fayyadamni garraa maal taate ustaad hin kijibin kaa sheeka maali sheekiyyee. Injira mul'atu ustaz. Ustaz baasee injira. Viidiyoo bani abdii. Maali maali Sagaleen kee fagaatee jira. Sagaleen kan kee fagaata jira. abdii. Viidiyoo qofa bani abdii. Viidiyoo qofa bani bakka inni fayyadame. Viidiyoo bani yaannu hoo. Abdii. Sheekii kenna maaloo kijibni kanaa kun. Maali inni Qoy abdii? obsi yeroo takka ni agartaati wallahi. Weebsaayitii kana ni fudhattaa siin jedhe Hamza. Maaloo Inuma si sheekii fudhachiisa biiznillah. Ustaaz bayya deebi'u. Ana biraa banamee jira jechaa jira. Bu'ii deebi'a ayyee neetworkii. Ana biraa banamee jira jechuu jira. Yaa. Maaloo Biraan sheekii mul'atu kenna bu'ii deebi'i. kijibni namaan fuudhu maaloo maal taata. Iskirinshoot godhi iskirinshoot godhi wanna godhi abdii yookaan iskirinshoot godhi natti ergi anattu. Sheekiyyee. Iskirinshoot godhi natti ergi anattu. Akka maraataan ta'in Hamza maal taate saati? Bar hin jirtu bar. Hin jirtu. Maal sitti dhaga'ame bira. Maaliif sii godha maaliif sii Abdii godha abdii iskirinshoot godhi waata wanna irra natti ergi waatsaappii irra natti ergi. Abdii Inni wasi fudhachiisa tana siin jedhe bar. Wallahi si liqimsisa biiznillah tabaraka ta'ala. Abdii ergi. Abdii kenne ergi. Hin boo'inaa maaloo Hamzaa hin boo'inaa. Boo'inee. Amma amma tapha dhiifnee sheetichi warra isaati sheeka. Moo baza Taphaa bazaa. Miti. Akka fuudha akka weebsaayitii kana fayyadamte jalqaba fayyadamte fudhachuu qabda sii jedhe weebsaayitii kana. Fayyadamtee fudhachuu qabda dirqama. Yoo fayyadamte fudhattu taate ammoo umrii kan keetu sirraa baafta. Yalla. Sheeki kenna. Hedduullee akkatti isin kun tuutu. Eeywa. Koi koi yeroo takka ergamee jira. Yalla, ijoolleen ergitee jirti. Sheeki Laala kenna. ilaala ya jamaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi. Akkana ol na guddisaa ya jamaa. Na guddisa yeroo takka. Eeywa. Kada. Argu jirtanimi wal isinitti mul'ataa misa. Waan takka garuu sheeki kenna maaloo maal taatani? Kuni Hamzaa Sheekh Jaabir. Maaloo Bakka fayyaa dibante san. keessanii sheeku? Sheeku fayyaa kaa fayyaa. Viidiyoo godhaa sheeki, viidiyoo. Sagalee hin jiru. Sheeka, eenyu sheetichi ati jette naafni maqaa isaatii? Argu jirtanii miti isaa. Kun Hamzaa Sheekh Jaabir. Weebsaayitii inni fayyadame weebsaayitii makan mataa isaa. Isini mul'isaa kun akkana godhee. Dhaga'u jirtanii miti isaa. Si gaafadhe dilaluma kana sodaata awwal. Koi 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 koi. Argu jirtanii miti isaa. Isa Awwal kana qaasim weebsaayitii inni dilaluma. fayyadame suma kana. As laala sirritti. As laala sirritti akka sirritti isiniif agalu. Weebsaayitiin fayyadame suma kana. Fa'idduu bihinna ka jedhu kana argu jirtanii miti isaa. Inni kun isuma kana, isuma amma isinii bane kana, weebsaayitii maani ofirra of bira qabu kana. Tayyib, weebsaayiticha maa fayyadamte? Eega itti dhamanne, eega sirri hin taane maaf itti fayyadamte? Kanu daf. Obboleessa kiyya, haasawa sheeticha. Obboleessa kiyyaaf obboleessa kan keetii dhiisi, maaf itti fayyadamte erga sirri hin taane weebsaayitichi? Laal laal laal, takkaffaa kijiba sadaffaa irratti si qabe sheek. Kijiba Maaf sadaffaa itti fayyadamte weebsaayiticha? Maaf fayyadamte siin jedhe. Hin beektu taanaan, fudhattu taanaan maa fayyadamte? Tayyib, waan inni jedhu hin fudhattu taanaan maa fayyadamte ati? Naaf himi. Har tokko hin baatu. Har tokko hin waywaatin. Hin waywaatin. Naaf himi dafii, warwaatiin jedha saa naaf himi. Kunoo argu jettanii qo'ame isinitti mul'isa. Sheetichi Viidiyoon illee ergamee jira. Eenyu sheetichi? Viidiyoon illee ergamee jira, qoy yeroo takka. Eenyu Viidiyoon ergamee jira. sheetichi? Eenyu? Dhageeffadhaa yaa jamaa. Weebsaayitiin inni fayyadamu sirriitti ilaalaa. Sheetichi eenyu jedha? Ati eega sheeticha hin beekne maal gochuu wajjin haasa'uu dhufte ati? Sheeticha hin beektu, maal godhu weebsaayiticha fayyadamte? Yoon an sheeticha hin jenne, mee anaa sheeticha haasawa isaa fidatu na gabbaasi, anaatu ofirra ragaa. Maa fida weebsaayiticha maa fayyadamte ree eega hin fudhanne taate? Ar Maa fayyadamte? sheeticha naa jiru fidi ar. Argu jirtan isaa? Wagguu baasee jedhuun hadiisicha baasee jedhee ture. Argu jirtan, laala sirriitti. Awwal Qaasim niin bada yoo itti badi obboleessa kiyya. Argu jirtan isaa isin mul'ataami? Weebsaayitichi isuma kana. Weebsaayitichuma amma isinii bane kana. Argu jirtan kun gasiise ol deebise. Anaa miti kaa kana gochaa jiru. Isuma mataa isaati. Yoo rabba sheetiin bada jette badi sheeka. Akkanuma baduu turan sheekan si duraatiis. Qoy qoy qoy, yeroo Rabba takka shanii yeroo takka baduu turan. Yeroo takka argu jirtanii miti isaa? Baay'ee tama. Haasawni ati Hayyee. fidatte haasawa eenyuuti? Sheekni san Hayyee, warra tamam. qabu. Ulamaa Amma islaamaa. garana isinii deebi'a. Garana isinii deebi'a. Weebsaayitii kana bantee turte, weebsaayitiin fudhattu erga taate maafii fudhatte, maaf bantee mul'isaa turte? Daf. Obboleessa kiyya, gaafin an si gaafadhe maa dheessi ta'u? Gaafima kana maal na gaafatta isaa? Maal eegan maal beekne abbaan beekne taate Sheetichi maa warra fayyadamte Harargee weebsaayitii kana eegan fudhanne taate? Sheetichi warra Harargeeti achirra jirra, sossoyin achirra. Warra eessaati sheetichi? Kana maa fudhatte siin jedhe, maaf bante weebsaayiticha ergan fudhanne ati taate? Maaf bante, maa fayyadamte? Warra eessaati sheetichi? Weebsaayitii maa fayyadamte siin jedhe bara Hamza. Aboo, Nabi Muhammad qaama saalaa afaan Maa fayyadamte weebsaayiticha, maa fayyadamte siin jedhe? Ammaas kijiba sadaffaati. Eywa, maa fayyadamte, maa fayyadamte jecha kana, maa fayyadamte weebsaayitii kana? Mee Yalla. anaa sheeticha je'ee fayyadamu nu agarsiise. Ar sheeticha ati jette hin beektu immoo ati. Maal situ as keessa fidattee madiisi jaati? Wallaahi hin beektu. Weebsaayitii kana fayyadamtee mi? Weebsaayitii kana fayyadamtee bar, weebsaayitii addura dursanii yaadde kana fayyadamtee bar. Maa weebsaayitiin goggoyte qoyu? Weebsaayitiin maa goggoyte? Qaafadhu kana. Isa kana fayyadamtee hadiisicha fiddee bar. An hadiisan sii qara'e sheeticha fiddee. Maaliif fayyadamte tayyib? Weebsaayiticharra na gaafachuu jirta. Weebsaayitichatu eenyu jedhee naan jedhe na gaafachuu jirta. Maa fayyadamte tayyib? Hin fudhattu taanaan, ati ittiin amantu taanaan maa fayyadamte siin jedhe. Bara ani wanni inni si garsiisuu deemu bocola barreessanii fi jecha bocoltootaatiin si garsiisuu deema malee nabiin kiyya alayhi salaatu wassalaam jecha fokkotaa akkasii afaan isaa keessaan baasu. Nabii Rabbiin kabajee addunyaa tanaaf erge. Bocola, bocolli siidha Hamza, by the way, bocolli siidha. Bocola jettee waan arrabsini. Na arrabsi. Bocola jettee ulamaa islaamaan arrabsin, bocolli siidha. Na arrabsi. Tayyib, bocolli siidha, bocola jetteen arrabsin jecha hin taane hin fayyadamin. Amma kasi gaafadhe ani, kasi gaafadhe ani. Achirra ni bana jettee gaafa na bani siin jedhu, gaafa na bani siin jedhu. Laal. Laal, baza bazaa bira sii kutee dhiisi. Nabiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam qaama saalaa afaan kaayadhaa namaan jee jechuun Waan bocola Nabi miti. Muhammad alayhi salaatu wasalaam jedhan san geessinee jira. Maa fayyadamtee siin jedhe, gaafii kana na deebisi. Daf. Ani haasawa ati fayyadamte tokko kan hin fayyadame as kan sheeyticha ati immoo bocolte kana eenyu jee si gaafannaan dilana waywaachu Maa jira. fayyadamte isa kana? Maa fayyadamte? Maa eegam fudhanne mataa maa fayyadamte siin jedhe weebsaayitii kana. Daf. Fayyadamne, an sheeytichumaa hin fayyadamne as Amma kan. kun hin fayyadamne jedhaasaa? Hin fayyadamne jedhaasaa kun fayyaalessi karaa muudaa? Sheeytichaas Laalas kan eenyu fayyadame kun ana moo kuni? Kun ana moo viidiyoo kun waraabamee jira. Ani sheeyticha Maa fayyadamte? je'ee Tayyib. Hin fudhattu maa sheeyticha fayyadamte? je'ee sheeyticha je'ee boo. Guddaa Sheeyticha maali? salaatumaa Weebsaayitii keessa seente, weebsaayiticha keessa seente fayyadamaa turte. Maa sheeyticha fayyadamte ree siin hin fudhattu je'ee taanaan? jira. Sheeyticha siin jee maa kijibda sheekh? Maa Namni fayyadamte ree? sheeka Tayyib hin fudhattu namni taanaan maa sheeka fayyadamte? haasawe namni sheeka haasawe sihi sheeka san himi jechuun dilanuma si waywwaachifti. Lakki ati maa fayyadamtee siin jedhe warra wama Lakki ofii daleete na gaafatu sheeytichi jirta. eenyu? Weebsaayitii Sheeytichi eenyu? sii galtee weebsaayitichi Yaa'ii dhiisa weebsaayitichi sii uummata galtee uummata yaa'ii dhiisa weebsaayitichi amma. ati fayyadamte. Ati naa banii jennaan sii bane malee ani situ fayyadame jalqaba dhaqee. Osoo ana Sababa taateeti dhiisa silaa dhiisa. kitaaba hadiisa irra sii fida malee ani akkanuma lafaa ka'ee weebsaayitii keessaa siin fidu ani. Sii galtee ani weebsaayitii irra namaaf hin fidu, hadiisa wagguu namaaf fidu seeneetiin bakka hadiisa irra sii fidan. Laakiin situ fayyadame. Weebsaayitichi eega fayyadamte ati. Eega weebsaayitii fayyadamte ati. Weebsaayitii kana maaf hin fudhanne, maaliif fayyadamte siin jedhe. Daf. Laal, laal, amalarraa qabdan hoggaa waan takka isinirra qaban firraa waywaatuun sii galee. Na dhiisi hamsaa jii siin dhiisa rakkoo qabu. Wallahi siin dhiisa. Wallahi hin dhufte Hamza. Wallahi siin dhiisa siin dhiisa wallahi. Sirra beeksisa wallahi fuula kan kee irra beeksisa Wallahi gurbaa. siin dhiisa wallahi siin dhiisa miskiin. Baay'ee Warra tapha. kitaaba. Ayyee tole akkasii jedhe ani weebsaayitii kana ofii isaatii fayyadamee ka erga sanii weebsaayitii abbaa weebsaayitii kanaadha eenyudha eenyutu barreesse biyya kamii dhalate naan jedhe ka fayyadame si weebsaayiticha Lakki fayyadamtee kati na gaafatte haasawa moo ati? sheeytichaa laal, ani hadiisni kitaabarra jira fidus dandeessa. Haasawa sheeytichaa ani fayyadameen jira fayyadameen jira. Baay'ee nagatti yoo.